Nuu afaan walii beennuu miti. Nuu hadhaan tana walii dhageennuu miti. Akkaataa itti wal yaamnu Rabbitu nuu kaa'e bar. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم قالوا سلاما qaraate ati sa'aatii kana. Eenyu irratti Ustaaz qaraate? dhiifama naa godhaa. Salaamu alaikum. Dhiifama naa godhaa. Kanatti ga'ee jira. Dhiifama naa godhaa. Ammarraa kaaftanii nan tokko naa seenaati. Wannan dubbachuu barbaadu maali? Maal Maal ustaazota keenya isin akkasii asirraa waccanii Wanni inni naa godhu takka illee hin jiru akkasumatti kamaadha. wal Wanni akka dhaggeeffachuu maali dhinnaan haqa irratti jaahilli wallaalaan akkamitti waliin jiraata. Ila of jaalachiifta jechuun isarraan taatu sa'aatii kana. Meeqaan sin akkamitti akkana jettee nan gaafatu, maal wanni akka maali nu jaalachiisu? Kamaal dolchee naan kennu, sumunii naan kennu. Yoo barbaade anuun kennaaf yaaki. Eh, wallah ani biyya miskiina jira, wallah ati by the way jirta irsal waahid doolaar 100. Wallaahi sii kenna yoo barbaadde. An kamaali wanni inni na godhu illee hin jiru, wanni inni na godhu illee hin jiru. Kamaali inni na dheengadde wal saqqalla jedheenani achirratti dhagaa laala. Dhagaa laala. Aniif kamaal wal hin feenu. Walaakin. Amma dhiisa, dhiisa, yaada kana jijjiira. Ajandaan kun haga qiyaamaa Nagaan deemuu oolaa danda'a. sa'aatii jum'aattu nagga'ee jira. Salaamu alaikum. Eeyya, deemaa jummaa salaataa. Rabbi isinirraa jaalatu, du'aa inuu godha. Anaaf Mubaarakiin bicha dhiisa. Yaasi ishee Aboo kotii Rabbi mee. isin haa balleessu, du'aan isin godhan kamaaliin. Ee, du'aa godhi, Rabbi nu haa balleessu. Waa rakkoon qabu. Mee Bashaaru yaasi. Kamaal, Kamaal, wallahi sirri Kamaal of eegi, wallahi sitti himne. Ee, ani Namni duraan dursee osoo beeku, osoo waa takka jedhu miira nama keessise waan onni Ina gargaaru dhaggeeffadha. Kamaal sirraa sitti Ina himne. dhaggeeffadha Abuuzar. Achitti qabnee kamaaliin gootaa qabna. Bootatti qabnee kamaaliin. Sheekotii darree ka gizee mara jedhu. Warri shahaadaa garee akkanaati ka gizee mara jedhu hin gaafanna kabajaadhaan. Arsoomni yoo jiraate, Oromummaa yoo jiraatte, kamaal hin dhaabata uummata keenyarra. Dhiira dhiira walitti hidhamnee wal arrabsuu fi push wal godhuu malee wal hubachuu dhabuu fi wal qonoxxaxachuu dhabuutu rakkoo nutti fide. Qabaa fidaa warri bira jirtan. Kalaas achumaan baqattummaa gaafadha. By the way dhufa, abshir maaf mushkila. Laa qallataa jiru kamaal wallahi. Wallahi dhaggeeffadhu. Ati koffiyyaa kaayattee nama diinaa arrabsuu sirraa hin eeggamu, dhaggeeffadhu. Hin qabna yoo jenne qabuu dandeenya. Hin qabna yoo jenne qabuu dandeenya Kamaaliin. Hin qabna yoo jenne qabuu dandeenya. Baraabaratti waanuma kan keenaa sobnu. Baraabaratti namaa waanuma kan keetiif walitti hin buunu, dhaggeeffadhu. Sheekotii darree, sheekotii akkasii, gareen shahaadaa kan akkasii. Uqsum billaahi kuma funyaansi keenya si qajeelchuu dandeenya. Darasaa darree Abbaa faana qabda biyyatti, gosa qabda biyyatti si qabsiifna yoo barbaachisaa ta'e. Ati darree keessa hin jirtu, guuramee dadhabe. Sila Abu Mu'aazin na ajjeesisiisa, wallahi. Sila Abu Mu'aazin na qabsiisa, sila hin dandeettan alshirib. Ati darasaa darree keessa hin jirtu beer. Ee, maal Ila ila dhaggeeffadhu. Ila Ufumaa haasoftu immoo carraa namaa kennitu ila dhagahi. Qoonni darasoota sanii ati kennite anaafillee hin kennama. Anqaasimoonti keessaa hafu takka hin jiru. Naafillee kenni. Keessaa qaba. Maqaa takka walitti Darasaan qaba. darree Dubbii takka walitti darasaan qaba. darreen hin jirtu moo hin jirtu? Darasaan Ila darreen hin jirtu. dhaggeeffadhu. Darree wanni jedhu hin jiru. Darreen hin jirtu, dhaggeeffadhu. Situ darree. Darree yungeetu sitti hima. Harree, wallaahi sitti hima. Namni nama diinaa arrabsu. Haa jarri dogongortuu dogongora jaraa maa ittiin himne qaqqabdee. Qoy, qoy, si arrabsuu jechuun nama diinaa arrabsuu jechuudha. Ila ila kamaal. Asitti Kamaal arrabsuun dhaggeeffadhu. nama diinaa arrabsuu Namticha jechuudha. kana rakkoo inni qabu waamtee maa ittiin himne? Rakkoo inni qabu. Abboo rakkoo kana qabda jettee Maal maa mana kiyya isaa maal na dhagaya atuu nan dhageenye, atuu nan dhageenye, si fannisa. Si dhagaya, akkana tokko si bilbilee si gaafadhe gaafii, maa nama arrabsite siin jedhe, maa nama tutta siin jedhe, deebiin ati naa deebifte maali? Ee, jummaa salaati, ishee Maamadi kiyya, Rabbi si alaafis, jummaa salaati. Sallu ala nabi. Bilbilaa kaasi, silkii hin cufin hin irratti. Abadan, an sagaleen amma yeroo sanatti firii miti. Yeroo sanatti yeroon qabu gizee ani daawaa keessalleen alaleen qeebalu an. Haga toktokii kiyya naa deebiftanitti isin waliin mariin qabu an. Isin waliin obbolummaan qabu. Toktokii Abboo 21. tiktooka anin dhiisaaraa kiyya nama 80,000 qabaa sii kennaa, tiktookaaf hin iyyin. Wallahi kiyya garaa haqee sii kennaa, fudhadhu. Naa ilaa ilaa ilaa, warri narraa gube naa deebisuu qaba. Aarsaa na kafalchiisa toktokiin miilana kun 89,000 dhabee, warri gabbayee viidiyoo narratti dalage kun toktokii kiyya dhaluu qaba, dhalchuu qaba, gara fuudhee fuudhee. Kana ta'ee nan tola keessa. Nagaan naa oolaa. Alaa kulli haal Mubaarak sitti himeen jiraan. Mubaarak, baay'ee tokko si kabajaa, baay'ee si jaaladha. Dhaabbadhu. Darasaa darree keessallee hin jirtu. Si galee sheekallee miti, qeesillee miti. Ati shaabii nagaatitti si beeka. Hojii kee uffadhu. Anaafati immoo walitti bu'uun kun gaarii miti. Aarsaa wal nu kabalchiisa anaafati walitti bu'uun. Si galee shira gilee ala. Ani nama tokko irrallee kaayatuu miti. Tokki ka 100,000llee ka kuma maalillee sii kennina naan jette, asilillee nasirillee shahaadaa nuun qabadhu naan jetti maafi malee, bor nuti toktokii sitti kenne jette natti uffaarsitiif dhiise malee namni na dhoggate hin jiru. Ka 300,000 nama sii kenna naan jedhe jira. An follow irraa baay'een qaba. Kabaja darasaa darree tana biratti dhabu narratti uf tuttuulu maran jala qaraasisuu danda'a. Si galee uf tuttuulu akkamitti sagalee natti ol fuuti darasaan darreen tun. Amma bay amma sheeka tokko waa balleessit, amma Bashaariin kun waa'ee daabboo barsiisa. Nama diinii tuqe jedha yoo isa tuqan, akkamiin nama waa barree waa balleesse itti himuu dandeenya nu? Akka yoo dura yoo nama tokko dura dhaabatan namni diin tuqame, sheeyni nu jalaa tuqame, haga yoom nama faarsaa jiraan abboo? Nu Rabbii qofa gabbarra abboo. Nu Rabbi qofa sodaanna abboo. Maali? Mee amma sheekaa Roobee kun hamilee ittiin na qeequ qaba. Hamilee ittiin na xiqqeessu qaba. Waan daabbotiin fammasee innu waan jabaa kamiin fammase? Qullaan qullaa, baadoon baadoo jechuun fammaseetini sheeka of godha. Sintuu sheekaallee. Nama meeqa jira aalim? Isin aalimaa miti, gabbu'aa tataa. An aaliman fida. Si galee aaliman gurguddoo as fida. Aaliman gurguddoo follow godhe irraa waa barata dhaloonni. Isin maafiyaa guruppiidha. Wallahi billahi ani ka akka Sheekh Musa Su'aalaa, Sheekh ka akka Sheekh Ahmad, sheekotii gurguddoon as haa dhufan. Hin dhageeffan. Innaantee ushatoom maafiyaa guruppiidha. Kamal, Kamal, Kamalo. Kamalo dhaabbo. Waan gargaarsatti nu gootu nu beeka, gisee hujjaaja akkatti nu gargaartus nu beekaati. Hawaasiin jedhuus waa bakka hin gahatuuniti. Mee tasgabbaahi, mee dhaabbo adeero, galanni ati nu biraa qabdus guddaadha, obboleessa, mee dhaabbo. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaazoon keenya. Sagaleen koo jira, ustaaz? Ee, jira. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Dhiifama. Ni jira. Dhugaa dubbachuudhaaf haasawa akkanaa ustaazawwan keenya, warroota ijoollee keenya barsiisan, warroota afoo keenya deeman irraa dhaga'uu kiyyatti baay'een gadda, baay'een saalfadha. Namni amantaa biraa yoo sagantaa kana dhageeffate maal akka inni yaadu hundi keessan ni beektanii. Ijoolleen isin duubaa hiriirtee isinin sheeka kiyya, ustaaza kiyya jettee as gubbaadhaa fatwaa keessaa fi asin isin gaafattu maal akka itti himtan Allahu a'lam. Rabbi qofa beeka. Hedduu nama dhagahama. Har'a namni silaa waa beeka ummataan deema, social media kana irratti hamtuu irraa gara khayriitti, jallinna irraa gara qajeelummaatti nama yaama, nama fida, dogongoraa fi wallaaluma balleessa jennee eegnuu fi yaadnu hundi yoo wal dhageeffachuu dadhabe as gubbaadha lallabu, namni amantaa biraa, warri faallaa keessanii, warri duraanuu maqaa sheekaa fi maqaa darasaa qabatee arrabaa fi xiqqeessuudhaaf sossohu, an maal akka jedhu hin beeku. Kun guyyaa gammachuu isaaniiti. Anaaf akka nama tokkootti, akka nama islaamaa miseensa shahaadaa tokkootti ammoo nan qaanfadha, nan saalfadha. Ustaazawwan keenya as gubbatti akka haasa'u. Kijiba dhiisi, Eeyidar, kijiba dhiisi. Nuti so'uu jecha waa'ee namni nutti kolfarraa hajaan qabnu, haqa dubbadhu. Waan ati deemtuuf si beeyna, amma waan ati ol koytu, waan ati finiinaa jirtu si beeyna. Dhugaa tana gadi sin tarre, faarfataadha ati, gadi bu'i, sheekaa miti. Sheeka waliin haasa'uu barbaadaan. Nama baratee, nama fahamu. Nama Dhagee Kamal, dhagee Kamal. Ati maafiyaadha. Qabumaa inni ustaaz Hamzaarraa kaasee. Gadi buusi Eeydariin, Eeydariin gad buusi. Nuti qabadhu. Hin qaban. Qabadhu nuti. Nuti qab. Hin qabadhu, gadi buusi. Ustaazota keenya Kamaaliin akkasitti ofitti qabaati, jallataa jallisaadha ofitti qabaati. Rasuulli keenya alayhi salaatu nama qaanfachiisa jechuu himuun maaliif isin jala deemaa jira kan kanaa olitti qajeelfameera. Sirraa waa dhageeffatu nun ta'u, Mubaarak. Sheekarraa waa dhageeffatu barbaadan. Hayyurraa waa dhageeffatu barbaada. Ante famous no. Ilmi hin qabdu, gacha ishee haa dubbatu. Calli, nu dhageeffadhu. Mana battee calli. Nu beekaa hordofuu barbaada nu. Beekaa follow godhuu barbaada. Sheekoliinii nama kana nurraa qabaa jedhaarraam, sheekoliinii nama kana daawaa godhaa. Sheeka nama ante aalimaa miti. Aalimaa miti, sheekaa miti, ustaada darrellee miti. Mubarak, mee ani sitti hajamaa. Mubarak. Darasaa darreerraa dhageeffatu us jedhi, mana bante, famousiidha, nama baay'ee qabda, calli nu caqasi. Aalima waliin dubbanna, beekaa waliin challenge wal goona. Beekaa wal jijjiirra yaada, calli taa'e uskut humaaraanta. Haasa ishee kaati. Buusi, Haydarillee maal beeka? Buusi gadi. Duraan durseetiin, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manni erga dhufanii waliin dubbatuu barbaada. Mee qoya, ustaazi, miira keessaa bayaati. Wanni an jechuu barbaade, Mubaarak, ati tokko duraa yoo duraan dursite abbaan aangoo harkaa qabu si nama haasayuu qabuu fi daqiiqaa inni haasayuu qabu achi baaftee kennitaaf natti fakkaata. Manni keellee seera dhabaa jira. Asuma irratti an amma kana baay'ee haasa'uun barbaadu yoo Walgahii deemi, yaada akkasii daqiiqaan haasa'u walgahii deemi. Nuti yaada kee Mee Mubaarakii wajji haasa'a, baarakallahu fiikum. Nama akkasiiti miti jedha, nama miira keessa si wajjin galuu miti. Rabbi anaafis isinillee nu haa araaramu. Baarakallahu fiikum, galatoomaati. Mubaarak, mee hajaa cimtuu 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 hajaa akkana jenne sirraa qaba, keessaan na dubbisi lafeeti. Rakkoo kee himatuu dhufte moo rakkoo keenya dubbatuu dhufte, sheeka? Kanaaf Rakkoo kee sheeka dubbatuu dhufne miira keessa na galchaa. Nama na rakkoo kee himatuu dhufne moo callisaatiin keessa na ajjeesi irraa.